Barattoonni meeqa qabxii galmeessan? Meeqa darbanii jiru? Qabxii isaanii keessaa isa guddaanii fi isa xiqqaan hoo meeqa? Yoo harkaan lakkaa'an yeroo baay'ee fudhata. Garuu Excelii keessatti faankishinii 4 qofa fayyadamuun hojii kana sekondii muraasa keessatti xumuruu dandeenya. Viidiyoo kana keessatti count, COUNTIF, Marksii fi mean functions maal akka ta'anii fi akkamitti Marksheet keessatti akka fayyadamnu waliin baranna. Daataa kana irratti faankishinii keenya hunda hojiirra oolchinee ni ilaalla. Count jechuun lakkoofsa keessa jiran lakkaa'a. Fakkeenyaaf qabxii galmaan meeqa akka jiran beekuu yoo barbaannu COUNTIF fayyadamna. Amma COUNTIF haa ilaallu. COUNTIFiin haala tokko irratti hundaa'ee lakkaa'a. Foormulaa kanaan barattoota darbanii jiran lakkaa'uu dandeenya. Amma immoo barattoota kufan lakkaa'uu dandeenya. Marks function. Marks gatii guddaa daataa keessaa barbaada. Mean function. Mean immoo gatii xiqqaa daataa keessaa barbaada. Faankishinoota arfan kana qofaan odeeffannoo barbaachisaa Marksheet irraa argachuu dandeenya. Viidiyoo kana irraa waan haaraa yoo barattan laayik godhaa. Barnoota Excelii Afaan Oromootiin dabalataan argachuuf sabiskiraayib godhaa.